Amme ammanu dhaqqabe qabna. Gocha suukkanneessaa torbee lama dura biyya Yaman mana hidhaa magaalaa sanaa naannawa immigireeshinii haawushii jaamutti milishoota biyyattiitiin baqattoota Itoophiyaa irra jireessaan ilmaan Oromoo ta'an irratti raawwatame balaaleffachuuf akkasuma obboleeyyan isaanii kan dhuman eessa akka geeffaman gaafachuuf hiriira bahanii hulaa UNHCR dura kanneen jiran ilmaan Oromoo guyyaa har'aa waraana biyyattiitiin weeraramuun himame. Halkan irraa eegalee poolisoonni konkolaataa hedduun dhufuun iddoo baqattoonni kunneen hiriira itti bahanii jiran kanatti buufamuu kan himan koreen hiriiricha baqattoota Oromoo magaalaa sanaa OMN dubbise poolisoonni kunneen boombii aaraa darbachuun nama hedduurratti reebicha raawwachuun garii ammoo makiinaatti guuranii deemanii eessa akka geessan kan hin beekamne ta'uu baqattoota gidduudha koreeleen kunneen nuuf addeessanii jiru. Reebichaa fi doorsifni kun baqattoota achitti hiriira ba'an kana qofarratti osoo hin taane Oromoota magaalaa sanaa keessa jiraatan hundarratti raawwatamee jira kan jedhan namoonni kunneen magaalattii keessa jiraatan gadi bahanii akka dukkaana arabootiitti waa hin bitanne dhorkamuu fi sheekkootiin masgiida irraa subii salaatanii galaa turanis humnoota kanaan akka to'ataman himu. Dubartoota taatee kana quba hin qabne kanneen osoo hin dhaga'in warreen achi jalatti beela'aa jiraniif nyaata geessuuf gamas dhaqan hedduurratti reebichi gaggeeffamaa jiraachuu kan himan maddeen namni lama rasaasaan dhahame gara hospitaalaa akka geeffames dubbatee jira. Sababni ka'umsa goolinsa baqattoota kanaa maal jennee hoggaa gaafannu sababni isaa akkana jechuun ibsani. Egaa warroota ala jiran keessa nam lama rasaasaan ka dhaabamee fi namoonni shantama ol karaa gubbaa kan jiran karaa irraa facaafaman ta'uu egaa amma warroota ala jiranii warroota dhufaa jiran san keessa kallattiidhaan bilbilanii nu dhageessisanii jiran. Kanaaf egaa akkuma namas ibsaa ture rakkoo guddatu deemutti jira uummanni keenya gara sadarkaa dhumaatii irra jira waan ta'eef hatantamaan ammallee deebiitanii osoo nu hubachiisanii jechuun barbaade. Baqattoonni kunneen erga guyyaa ajjechaa suukkanneessaan sun uumame barii achitti hiriira bahanii har'a guyyaa 18 gahanii jiru. Turtii achi turan kanaanis beelaa fi dheebuu dabalatee dararaa hedduu keessummeessaa kan turan yoo ta'u, qaama dhimmi ilaallatu hundarraa'u deebisaa kan hin argatin ta'uun ifoomee jira. Ilmaan Oromoo guutuu addunyaarra jiraatan sagalee nuuf ta'a nu warra lubbuun hafe nu baraaraa jechuun dhaamsa dabarfatanii jiru. Odeessaa nu dhaqqabaa jiruun hanga ammaatti namoonni 21 yoo hidhaman namoonni reebicha poolisaatiin miidhaan cimaan irra gahe 27 fi addatti dubartoota irratti miidhaan hamaan dhaqqabaa jiraachuu OMN odeeffatee jira. Edirra egalee konkolaataa poolisoota buusanii makiinaa. Kudhan immoo kana nu doorsisaa jirani. Haa ta'u garuu nuti illee ganama kana za'a kudha takkatti yookaan kan ammoo za'a shan akka faranjitti hirriba irraan keenya hanga za'a lamaaf cinaa jaani nama fincaanuuf yookaan kan ammoo nama subii salaatee deemus sheekota tokko qabanii furchiisanii makiinaa fuudhani. Nuti illee hanga amma dukkaana naannoo keenya yoo jiru hunda. Nurra turfanii akka nuti waan takka illee hin bitanne yookaan kan ammoo bikka fincaanii akka hin deemne nu doorsisaa jiranii kan lammata ammaas ijoolleen waliin bilbiltee maal oolu jirummaddaa Oromoo isa dhumne jettee ijoollee mana jirtu kana kanatti bilbilanii. Ijoollee mana jirtus taanis qabanii poolis dhaabeetti fuudhanii guuranii kutanii akkasitti ammaas karaan nuti waajjira yuunisaar dura jiru sun cufaadha. Cufamee jira boombii haaraa nama darbuudhaan kaanis ijoollee lamaa warrasaa isaan taanii jiran jiraani. Namni rasaasaan dhaame nama meeqa? Ijoollee nama lama. Hayyee amma isaan maalirra jiran? Nama lama. Wallaahi waan irra jiran ijoolleen rasaasaan dhaamanitti karaa hospitaalaa kutan jaannee ta'a. Tuun ammoo ijoolleen ammoo fiigdoo martee michaa tokko afaan jaanii kaanis maqaa isaa amma duree addan baafannee mataa keessaa uleedhaan ta'anii fotteessanii ichiboo dabanaa akkasitti. Bikka jundul jedhamtutti ijjitti Oromoon ijjiru walitti qabamte. Boombii haaraatiif kan namatti darbanii akkasitti nama doorsisaa jiran jechuu qabiyya. Kana keessa jirra ammaan kana. Hanga ammaatu cireeruu nyaanne nuti. Bikka cireerraa nyaannu yookaan kan ammoo bikka dukkaanarraa waa bitan. Ichi nu dhoorkanii suupparmaarkeeta guddaa tokko nu bira jira. Suupparmaarkeeta guddaa kanu Oromoon ijjira isa waan dhaleetti jecha nama keessanii yoo nuti waa kannitan yookaan kan ammoo bishaan kannitan. Dalagaa kana dhiistanii deemtanii ijaanin doorsisaa jiran jechuudha. Amma nu dhaqqabee qabna.
gochasu kanesa torbe la madura biya yaman manehida magala sana nanaw immigrationi haushi jamuti milishota biyattitin bakattota Ethiopia irrajresan ilman oromotan irratira wetami balalefachuf akasum obbuleyen isani kan duman es akagefa mangafachuf hirira bahani hula UNHCR dura kanenjran ilman oromo guya harra warana biyattitin weraramun himame halkan idaarra eegalee poolisoonni konkolaataa hedduun dhufuun iddoo baqattoonni kunneen hiriira itti bahanii jiran kanatti buufamuu kan himan koreen hiriiricha baqattoota oromoo magaalaa sanaa OMN dubbise poolisoonni kunneen boombii aaraa darbachuun nama hedduurratti reebicha raawwachuun garii ammoo makiinaatti guuranii deemaniin ees akka geessan kan hin beekamne ta'u baqattoota gidduudha koreeleen kunneen nuuf addeessanii jiru. Reebichaa fi doorsifni kun baqattoota achitti hiriira ba'an kana qofarratti osoo hin taane oromoota magaalaa sanaa keessa jiraatan hundarratti raawwatamee jira kan jiran namoonni kunneen kanneen magaalattii keessa jiraatan gadi bahanii akka dukkaana arabootiitti waa hin bitanne dhorkamuu fi sheekkootiin masgiida irraa subii salaatanii galaa turanis humnoota kanaan akka to'ataman himu. Dubartoota taatee kana quba hin qabne kanneen osoo hin dhaga'in warreen achi jalatti beela'aa jiraniif nyaata geessuuf gamas dhaqan hedduurratti reebichi gaggeeffamaa jiraachuu kan himan maddeen namni lama rasaasaan dhahame gara hospitaalaa akka geeffames dubbatee jira. Sababni ka'umsa goolinsa baqattoota kanaa maal jennee hoggaa gaafannu sababni isaa akkana jechuun ibsani. Egaa warroota ala jiran keessaa nam lama rasaasaan ka dhaawamee fi namoonni shantama ol karaa gubbaa kan jiran karaa irraa facaafaman ta'uu egaa amma warroota ala jiranii warroota dhufaa jiran san keessaa kallattiidhaan bilbilanii nu dhageessisanii jiran. Kanaaf egaa akkuma nama siif ibsaa ture rakkoo guddatu deemutu jira uummanni keenya gara sadarkaa dhumaatii irra jira waan ta'eef hatantamaan ammallee deebiteenii osoo nu hubachiisanii jechuun barbaade. Baqattoonni kunneen erga guyyaa ajjechaa suukanneessaan sun uumame barii achitti hiriira bahanii har'a guyyaa 18 gahanii jiru. Turtii achi turan kanaanis beelaa fi dheebuu dabalatee dararaa hedduu keessummeessaa kan turan yoo ta'u qaama dhimmi ilaallatu hundarraa'u deebisaa kan hin argatin ta'uun ifoomee jira. Ilmaan Oromoo guutuu addunyaarra jiraatan sagalee nuuf ta'a nu warra lubbuun hafe nu baraara jechuun dhaamsa dabarfatanii jiru. Odeessa nu dhaqqabaa jiruun hanga ammaatti namoonni 21 yoo hidhaman namoonni reebicha poolisaatiin miidhaan cimaan irra gahe 27 fi addatti dubartoota irratti miidhaan hamaan dhaqqabaa jiraachuu OMN odeeffatee jira. Irraa eegalee konkolaataa poolisoota buusanii makiinaa. Kudhanii immoo kana nu doorsisaa jiranii. Haa ta'u garuu nuti illee ganama kana za'a kudha takkatti yookaan kan ammoo za'a shan akka faranjiitti hirriba irraan keenya hanga za'a lamaaf cinaa jiranii nama fincaanuuf yookaan kan ammoo nama subii salaatee deemus seekota tokko qabanii kuchiisanii makiinaan fuudhanii. Nuti illee hanga ammaa dukkaana naannoo keenya jechuu jiru hunda. Nurra tufanii akka nuti waan takka illee hin bitanne yookaan kaan immoo bikka fincaanii akka hin deemne nu doorsisaa jiranii kan lammata ammaasii ijoollee waliin bilbiltee maal oolu dirmadda oromoo isa dhumne jettee ijoollee mana jirtu kana kana bilbilanii. Ijoollee mana jirtus taanis qabanii poolis xaabeetti fuudhanii guuranii kutanii akkasitti ammaasii karaan nuti waajjira yuunisaar dura jiru sun cufaadha cufamee jira boombii haaraa nama darbuudhaan kaanis ijoollee lamaa rasaasaan ta'anii jiran jaanii. Namni rasaasaan dhaame nama meeqa? Ijoollee nama lama. Hayyee amma isaan maalirra jiran? Nama lama. Wallaayi waan irra jiran ijoolleen rasaasaan dhaamanii kara hospitaalaa kutan jaanne ta'a. Tuun ammoo ijoolleen ammoo fiigoo martee michaa tokko afandi jaanini haanis maqaa isaa amma duree addan baafanne mataa keessaa uleedhaan daanii fotteessanii itti booda kanaa akkasitti. Bikka jundul jedhamtutti ichitti oromoon ichi walitti qabamte boombii haaraatiif kana nama darbanii akkasitti nama doorsisaa jiranii jechuudha kana keessa jirra ammaan kana hanga ammaatu ciree hin nyaanne nuti bikka ciree irraa nyaannu yookaan kan ammoo bikka dukkaana irraa waa bitan ichi nu dhoorkanii suppermaarkeeta guddaa tokko nu bira jira suppermaarkeeta guddaa sanu oromoon ichi keessa waan dalee jecha nama keessanii yoo nuti waa kanitan yookaan kan ammoo bishaan kanitan dalagaa kana dhiistanii deemtanii jaaniin doorsisaa jiranii jechuudha. Amma nu dhaqqabee qabna.
Gochasu kanesa torbele madura biya yaman manahida magala sana nanaw immigrationi haushi jamuti milishota biya titin bakatota Ethiopia irrajresan ilman oromotan irratira wetami balale fachuf akasum obbuleyen isani kan luman es akagefa manga fachuf hirira bahani hula UNHCR dura kanenjiran ilman oromo guya harra warana biya titin weraramun himame. Halkan idaarraa eegalee poolisoonni konkolaataa hedduun dhufuun iddoo baqattoonni kunneen hiriira itti bahanii jiran kanatti buufamuu kan himan koreen hiriiricha baqattoota Oromoo magaalaa sanaa OMN dubbise poolisoonni kunneen boombii aaraa darbachuun nama hedduurratti reebicha raawwachuun garii ammoo makiinaatti guuranii deemaniin ees akka geessan kan hin beekamne ta'u baqattoota gidduudha koreeleen kunneen nuuf addeessanii jiru. Reebichaa fi doorsifni kun baqattoota achitti hiriira ba'an kana qofarratti osoo hin taane oromoota magaalaa sanaa keessa jiraatan hundarratti raawwatamee jira kan jiran namoonni kunneen magaalattii keessa jiraatan gadi bahanii akka dukkaana arabootiitti waa hin bitanne dhorkamuu fi sheekkootiin masgiida irraa subii salaatanii galaa turanis humnoota kanaan akka to'ataman himu. Dubartoota taatee kana quba hin qabne kanneen osoo hin dhaga'in warreen achi jalatti beela'aa jiraniif nyaata geessuuf gamas dhaqan hedduurratti reebichi gaggeeffamaa jiraachuu kan himan maddeen namni lama rasaasaan dhahame gara hospitaalaa akka geeffames dubbatee jira. Sababni ka'umsa goolinsa baqattoota kanaa maal jennee hoggaa gaafannu sababni isaa akkana jechuun ibsani. Egaa warroota ala jiran keessaa nam lama rasaasaan ka dhaawamee fi namoonni shantama ol karaa gubbaa kan jiran karaa irraa facaafaman ta'u egaa amma warroota ala jiranii warroota dhufaa jiran san keessaa kallattiidhaan bilbilanii nu dhageessisanii jiran. Kanaaf egaa akkuma nama siif ibsaa ture rakkoo guddatu deemutu jira uummanni keenya gara sadarkaa dhumaatii irra jira waan ta'eef hatantamaan ammallee deebiteenii osoo nu hubachiisanii jechuun barbaade. Baqattoonni kunneen erga guyyaa ajjechaa suukanneessaan sun uumame barii achitti hiriira bahanii har'a guyyaa 18 gahanii jiru. Turtii achi turan kanaanis beelaa fi dheebuu dabalatee dararaa hedduu.